Akkam jirtu daawwattoota nagaa keessanii viidiyoo 37ffaa kanaan qorumsa herreegaa kutaa 8ffaa kan bara 2014 gaafilee 22 hanga 30 kan jiru viidiyoo kanaan kan waliin ilaallu ta'a. Viidiyoo kana subscribe, like, share, comment gochuun jalqabaa. Yeroo barnoota gaarii isiniif haa ta'u. Gaafii 22ffaa kiiyuubiriitii 512 irraa 729 walqixa ta'a bakka duwwaa nun jedha. Filannoo R hanga D nuuf kenname keessa kan deebii sirrii ta'e qabate kaminni kan jedhu waliin haa ilaallu. Kiiyuubiriitiidha kan nuuf kenname. Furmaata kiiyuubiriitii 512 irra 729. Asirratti wanta kiiyuubiriitii sirriitti ilaaluu qabdan lakkoofsonni dhumaa sirriitti ilaaluu qabdan. Lakkoofsota dhumaa yommuu ilaallu kan jalqabaa 512dha. 2 kiiyuubiriitii kan ta'uu danda'u 8. 9 kan ta'uu danda'u 9. Lakkoofsota ofii isaanii deebi'anii argannu keessa kiiyuubii yeroo goonu jechuudha. 1, 4, 5, 6 fi 9 kiiyuubii yeroo goonu dhumni isaanii ofumaa isaanii deebi'anii jechuudha. Lakkoofsonni hafan immoo wal jijjiiran 2 gara 8tti 3 gara 7tti jijjiiramu jechuudha. Lakkoofsota kanneen sirriitti ilaaluu qabdanii filannoo nuuf kenname keessa deebiin sirrii caadhaa jechuudha. Gaafii 23ffaa 4 cuftu keessatti 2 xaa hir'isuu 1 wal hir'isuu. Gaafii 23ffaa 4 cuftu keessatti 2 xaa hir'isuu 1 hir'isuu 5 xaa hir'isuu 2 xaa yommuu salphatu kam ta'aa nun jedha. Filannoo R hanga D nuuf kenname keessa kan deebii sirrii ta'e kamii kan jedhu waliin haa ilaallu. Furmaata 4 cuftu keessatti 2 xaa hir'isuu 1 hir'isuu 5 xaa hir'isuu 2 xaadha. Kun meeqa ta'a? 4 baay'isuu 2 8 xaa hir'isuu 4 hir'isuu 2 5 xaa ida'uu 2 xaa 7 xaa ta'a jechuudha. Kanaafuu 8 xaa irraa 7 xaa yeroo hir'isnu xaa hafa ergasii 4 qabna xaa hir'isuu 4 deebii sirriidha ba'an deebii sirriidha jechuudha. Gaafii 24ffaa 3 xaa ida'uuf 3 yaa. Gaafii 24ffaa 5 xaa cuftu keessatti gaafii 24ffaa cuftu keessatti 5 xaa ida'uu 3 yaa baay'isuu 5 xaa hir'isuu 3 yaa walqixa ta'a bakka duwwaa nun jedha. Kana filannoo R hanga D nuuf kenname keessa kan sirrii deebii sirrii ta'e kaminni kan jedhu waliin haa ilaallu. Furmaata gaafiin kun paatarnii A squareii hir'isuu B squareii ni qaba jechuudha. Paatarnii A squareii hir'isuu B squareii kun immoo A ida'uu B cuftu keessatti A hir'isuu B ta'a jechuudha. Kanaafuu 5 squareii yeroo goonu 25 ta'a. 3 squareii yeroo goonu 9 ta'a. A squareii yaa squareeidha. Cuftu keessatti 5 xaa ida'uu 3 yaa baay'isuu cuftu keessatti 5 xaa hir'isuu 3 yaa walqixa ta'a. Meeqa 25 xaa squareii hir'isuu 9 yaa squareii ta'a jechuudha. Deebiin sirrii gaafii 25ffaa yoo xaa yaa zaan irra guddaa tokko ta'an hirmaataa walii guddicha 5 xaa squareii yaa squareii zaa 10 xaa yaa squareii zaa squareii fi 20 xaa kiiyuubii zaa kiiyuubii kan ta'e kamii nun jedha. Filannoo R hanga D nuuf kenname keessa kan deebii sirrii kan qabate kaminni kan jedhu furmaata isaa waliin haa ilaallu. Furmaata gabatee kanarratti hirmaataa walii guddicha. Hirmaataa walii guddicha 5 xaa squareii yaa squareii zaa 10 xaa yaa squareii zaa squareii 20 xaa kiiyuubii zaa kiiyuubii. Amma kan waliinii ta'uu danda'u 5f hundinuu lakkoofsi maxxantuun isaanii 5 10 20 5f ni qoodamu jechuudha. 5f ergasii xaa kan lakkoofsota hunda bira kan jiru xaadha jechuudha. Ergasii zaadha lakkoofsa hunda kan qabu zaadha hunda keessa kan jiru. Kanaafuu 5 xaa zaa goona jechuudha. Kanaafuu yeroo 5 xaa squareii yaa squareii zaa squareii qoonnu xaa yaa squareii arganna. Maaliif yaa hin fayyadamne yaa akkuma jiru dhufaa jechuudha. Asitti immoo meeqa arganna?
A tokko qofa waan ta'eef asitti xaadhaan yeroo qoonnu 2 yaa square zaa ta'a. Asitti yaa hin fayyadamne kanaafuu 4 A square zaa square ta'a jechuudha. Kanaafuu kana gadi deemuu hin danda'u. Maaliif? Lakkoofsa garagara waan qabuuf jechuudha. Kanaafuu deebiin sirrii A ta'a jechuudha. Deebiin sirrii A ta'a. Waa'ee hirmaataa walii guddichaa fi hiramaa walii xiqqichaa argachuudhaaf tooftaa salphaadhaan argachuu ni dandeessu. Lakkoofsa kamiyyuu yoo isiniif kenname gabatee kana amma sirriitti ilaala. Hirmaataa walii guddichaa fi hiramaa walii xiqqichaa argachuudhaaf lakkoofsota akka fakkeenyatti haa fudhannu. 48 72. Hirmaataa walii guddichaa fi hiramaa walii xiqqichaa argachuudhaaf. Hirmaataa walii guddicha amma ni qoodna jechuudha. 48 lamaaf ni qoodama. 72 lamaaf ni qoodama jechuudha. Meeqa? 24 fi 36 arganna. Ammas lamaaf 12 fi 18 arganna. Ammas lamaaf yeroo qoodnu 6 fi 9 arganna jechuudha. Amma lamaaf 6 ni qoodama garuu 9 hin qoodamu. Kanaafuu 3 jenna jechuudha. 3 6 yeroo qoodnu 2 9 yeroo qoodnu meeqa? 3 arganna jechuudha. Amma kana booda lakkoofsa biraatiin qooduu hin dandeenyu. Asuma irratti dhaabuu qabna jechuudha. Kanaafuu hiramaa walii guddicha argachuudhaaf maal goona? Irra gadee qofa baay'isna jechuudha. Irra gadee bifa kanaan ni baay'isna jechuudha. 2 baay'isuu 2 4. 4 baay'isuu 2 8. 8 baay'isuu 2 meeqa? 24. Hirmaataa walii guddicha 24 ta'a jechuudha. Hiramaa walii xiqqicha argachuuf immoo irra gadee erga baay'isnee booda immoo dalgee baay'isnaa jechuudha. Hirmaataa walii xiqqicha argachuudhaaf irra gadee erga baay'isnee booda ergasii maal goona? Dalgee baay'isna jechuudha. Kanaafuu kun 24dha. 24 lamaaf ni baay'isna. 48 ta'a. 48 sadiin yeroo baay'isnu 144. Hiramaa walii xiqqicha 144 ta'a. Bifa kanaan sirriitti hubachuu qabdanii dalaguu qabdanii jechuudha. Gaaffii 27ffaa furmaata 1/3 xaa hir'isuu 2/3 irra xiqqaa yookiin walqixa xaa ida'uu 3/4 kan ta'e kamiin jedha. Filannoo R hanga D nuuf kenname keessa kan deebii sirrii ta'e kamiin kan jedhu waliin haa ilaallu. Furmaata 1/3 xaa hir'isuu 3/3 irra xiqqaa xaa ida'uu 3/4dha. Tarmoota wal fakkaatan gara tokkotti finnaa jechuudha. 1/3 xaa hir'isuu xaa irra xiqqaa yookiin walqixa 3/4 ida'uu 2/3 asitti negeetiivii waan ta'eef garanatti yeroo darbu poozitiivii ta'a. Kanaafuu kiriis kiroosiidhaan yeroo baay'isnu xaa hir'isuu 3 xaa irra 3 irra xiqqaa yookiin walqixa 3 baay'isuu 3 9 4 baay'isuu 2 8 irra 4 baay'isuu 3 12 ta'a jechuudha. Kanaafuu asitti xaa hir'isuu 3 xaa negeetiivii 2 xaa irra 3 irra xiqqaa yookiin walqixa 9 ida'uu 8 irra 12. Kun immoo xaa mallattoon asitti negeetiivii waan ta'eef ni jijjiirama jechuudha. Meeqaan qonna 3 lammaffaan baay'isnaa jechuudha. Meeqa? 17 irra 12 baay'isuu negeetiivii 3 irra 2 goona jechuudha. Kanaafuu xaan irra guddaa yookiin walqixa negeetiivii 18 17 irra 8 maaliif? 3f meeqa ta'a? 1 3f 4 4 baay'isuu 2 8 ta'a. Deebiin sirrii baa ta'a jechuudha. Deebiin sirrii baa ta'a jechuudha. Gaaffii 28ffaa danaa armaan gadii irratti tuqaa ta'an filannoowwan kennaman keessa cimitti kamiin ibsamee nun jedha. Tuqaa ta'an filannoo R hanga D nuuf kenname keessa kan deebii sirrii ta'e kamiin kan jedhu waliin haa ilaallu. Jalqaba siqee xaa ilaalla jechuudha. Siqee xaa ilaaluu qabna jalqaba irratti. Siqee xaa yeroo ilaallu meeqa arganna? 2 irratti arganna jechuudha. Ta'an sarara 2 irratti arganna jechuudha. Ergasii siqee yaa ilaallaa jechuudha. Siqee yaa immoo yeroo ilaallu negeetiivii 3 irraa arganna jechuudha. Kanaafuu deebii sirrii 2 negeetiivii 3dha. Deebiin sirrii caadhaa jechuudha. Gaaffii 29ffaa hima walqixaa sarara qajeelaa paa 3 negeetiivii 4 fi qaan negeetiivii 1 8 keessa darbu kan ta'e kamiin jedha. Filannoo R hanga D nuuf kenname keessa kan deebii sirrii ta'e kamiin kan jedhu haa ilaallu. Gaaffii kana sirriitti ilaala.
Furmaata. Amma jalqaba maal barbaanna? Slooppii isaa barbaanna. Dhaabgiteessa barbaanna jechuudha. Dhaabgiteessi isaa immoo yaa lama hir'isu yaa tokko irra xaa lama hir'isu xaa tokkodha. Kanaafuu tuqaa qaa akka yaa lamaa fi xaa tokko lamatti haa fudhannu. Tuqaa phaa immoo akka yaa lamaaf xaa yaa tokkoo fi xaa lama haa fudhannu. Gaaffii 29ffaa. Hima walqixaa sarara tuqaalee phaa 3 negeetifii 4 qaa negeetifii 1 8 keessa darbu kan ta'e kamii nun jedha. Filannoo arra hanga daanuuf kenname keessa kan deebii sirrii ta'e kamiinni kan jedhu haa ilaallu. Furmaata. Jalqaba maal barbaanna? Slooppii yookiin dhaabgiteessa barbaanna jechuudha. Furmaata kana keessatti dhaabgiteessa argachuudhaaf qaa akka yaa lamaa fi xaa lamatti haa fudhannu. Phaa immoo akka xaa tokkoo fi yaa tokkoo fi xaa tokkotti haa fudhannu. Kanaafuu yaa lama hir'isuu yaa tokko irra xaa lama hir'isuu xaa tokkodha. Kanaafuu 8 hir'isuu negeetifii waan ta'eef yaa tokko negeetifii irra negeetifii tokko hir'isuu negeetifii ta'a jechuudha. Hir'isuu waan ta'eef negeetifii 3 hir'isuu 3 ta'a. Negeetifii tokko hir'isuu 3 ta'a. Kun 8 ida'uu 4. Negeetifiin poozitifii waan ta'uuf kun immoo hir'isuu waan ta'eef negeetifii 4. Negeetifii 12 poozitifii 12 negeetifii 4 yeroo qoodnu negeetifii 3 arganna jechuudha. Ergasii slooppiin isaa negeetifii 3dha. Kanaafuu giraafota kanneen ilaallee slooppiin isaa negeetifii 3 kan qabu filachuu ni dandeenya. Garuu irra caalaa mirkaneeffachuudhaaf gatii yaa argachuudhaaf yookiin bakka yaa qaxxaamuruuf giraaficha argachuudhaaf maal goona? Xaa walqixa ta'a yaan immoo negeetifii 3 ida'uu 5 kan jedhu haa fudhannu jechuudha. Amma xaa 3 yoo ta'u yaan meeqa ta'a? Negeetifii 4 ta'a. 3 bakka kanatti galchina jechuudha. Meeqa 3 baay'isuu? 3 9. 9 negeetifii 9 ta'a jechuudha. Negeetifii 9 ida'uu 5 meeqa ta'a? Negeetifii 4 argannaa jechuudha. Negeetifii tokko immoo yeroo galchinu poozitifii ta'a kun 3 ida'uu 5 8 ta'a jechuudha. Gaaffii 29ffaa. Hima walqixaa sarara tuqaalee phaa 3 negeetifii 4 qaa negeetifii 1 8 keessa darbu kan ta'e kamii nun jedha. Filannoo arra hanga daanuuf kenname keessa kan deebii sirrii ta'e kamiinni kan jedhu waliin haa ilaallu. Jalqaba furmaata. Slooppii yookiin dhaabgiteessa barbaanna jechuudha. Slooppii maa walqixa ta'a yaa lama hir'isuu yaa tokko irra xaa lama hir'isuu xaa tokkodha. Asirratti yaa lama 8 yaa tokko immoo negeetifii 4. 8 hir'isuu cuftu keessatti negeetifii 4 irra xaa lama negeetifii 1 xaa tokko immoo poozitifii 3dha. Hir'isuu 3 ta'a jechuudha. Kun 8 ida'uu 4 irra negeetifii 4 kun 12 ta'a. 12 negeetifii 4 yeroo qoodnu negeetifii 3. Slooppiin isaa negeetifii 3dha jechuudha. Filannoo slooppii qofa waan arganneef deebii sirrii filachuu ni dandeenya. Maaliif slooppiin isaa negeetifii 3 waan ta'eef jechuudha. Garuu dabalataan gaafii nuuf kennaman keessa himoota nuuf kennaman keessa A fudhannee haa ilaallu. Slooppiin isaa negeetifii 3 waan ta'eef jechuudha gabatee kanatti. A yaan immoo negeetifii 3 xaa ida'uu 5. Amma qabxii tokko fudhannee mirkaneeffachuudha. Fakkeenyaaf yoo xaan 3 ta'u yaan meeqa ta'uu qaba? Negeetifii 4 ta'uu qaba. Kanaafuu 3 baay'isuu negeetifii 3 meeqa ta'a? Negeetifii 9 ta'a. Negeetifii 9 ida'uu 5 negeetifii 4. Amma immoo xaa negeetifii 1 haa fudhannu jechuudha. Negeetifii 1 yeroo fudhannu negeetifii 1 baay'isuu negeetifii 3 poozitifii 3 ta'a jechuudha. 3 ida'uu 5 8 ta'a. Kanaafuu aan deebii sirriidha jechuudha. Gaaffii kana jalqaba irratti yoo isiniif kenname slooppii isaa barbaaduudha. Ergasii immoo kan siiqeeyaa bakka inni qaxxaamuru barbaaduudha.